maalifi because nama du'e maqaa kaasuun abadan hin ta'u. Jaalalti akka manka gootu natti nagaafadhaa isinitti hima. Isin nyaachisu isin obaasu nama sin jibbisi an saahiba jibbe maatiidhaan bilbilu. Isa malechuudha inni hanga inni dalagaa deemee dhufutti ani irra taa'eeti maseedhe jaalala isaa qabaachuu jechuudha. Badaan jaaladhaan kaa hedduu akka jaaladhaa maaliif jaalallee kooti waa hunda kooti jedhe. Ikkara fuulduraaf kan na fuudhu isa jedheeti yaadaa jechuudha yeroo sana. Garuu muwaazeen nagatee deeme an kun adda bareedduu kun biskuutiin kun boodii kun jechuudha jiraachuutti hin jira. Sheexanni nama dogongorsiisa. Nuti shamarran sheexana akhlaaqi miti. Kanaaf jennaan isin warri shamarran kottaa nagadni kimixaniin ta'a. Diqoo ilaalaa, deemtanii, waa dhugdanii, ofiin balleessaa. Tiiktookii kanarratti inni dhiiraa si na dhibaa. Dalagaan qabu. Yeroo ati suuraa keewwattee maxxansitee modeelii fakkaattee dhuftee asirratti caffattu dhugaa ta'eeti keessaan dhufee si barreessa. FB'dhaas akkas snapchaatiin nu bareecha yaa warra dhiiraa dhagaa. Snapchaatiin nu bareecha, tiiktookiin nu bareecha, walee nu lafa nu kaa hin gowwamina. Kanaaf jennaan isin yeroo wal batani wal qoradhaa. Rabbi keessanis sodaadhaa. Qullaa hin dhufina. Akkuma zaman irra geenye jira lala. Akkuma zaman irra jira nuti. Amma shamarran tiiktookii irra ramadaanni bahee hin baane jettanii shawwaal hin baane jannasutti kaatan. Maalni nan hawwee na hawwisiisaa kolfa hin jirreen kolfisiisaa jettan. Nan hawwee rabbitti hirkachuu koon na kolfisiisan jettu. Mee maaltu isin raasa maaltu isin miriixamee meenatti himaa warri dubartoota maaltu isin keessa akkana goggodhatame maanni rakkoon keessan maal isin dhiira malee jiraachuu hin dandeessanii dhiirti giddiidhaan sin gudeedu dhiirti ati kabajaa kee eeggattee uffata naamusa qabu uffattee of satartee dhufnaan jechuudha. Aniin kun jechuudha gaafa muwaazee dhabu of balleessuu kana dinqisaaf maaliif kiloroksii dhugna jettani miti. Ani kiloroksii kan hin bite gaafa sana kiloroksii bituu deeme mana atsadda'uudhaaf hin deemu. Achiin deebii irraanfadhee baabaa fi deebii kiyyaa kiloroksii irraa bitee deebii irraanfadhee deebii kiyya fudhadhe. Achiin gaafa kiloroksii dhugee fayyee ka'u maal naan jedhee namti atoo du'uuf deemaa jirta maaliif deebii fudhattee naan jedhe. Wanni naan dhugee hin binne kiloroksii sana gaafas. Bakka jaalala jirti amtuudha yaa jamaa. Nama jaallateef yaada. Nama jaallatee laa. Gizee immoo jaarsa namaa yookis friendii namaa yookis jaartii isaa biyya teessi. Inni immoo biyya arabaa ta'a. Hajannu. Inni dubartii biraa waliin laaqee dhiirri kunis mee maaliif zinaa hojjechuu jaallattaati? Dhiirri kunis natti mime maaliif wanni zinaa sitti mi'a? Maa halaalan godhatinati? Dubartii bira siqxu innoo dhiirri qalbii qaba. Dubartiin sheexanaanaan walitti maaliif halaalan godhatu jaartii keeti? Yoo friendii qabaatte moo friendii kee illee yoo jaallattu kara fuulduraaf ta'e wallaahi dhiirri halaala sitti hin siqanne yaa dubartii tiiktookii asirraa maraataa ooltu kan ijaazaa buutuuf wallaahi yoo inni halaal sin godhanne sin barbaadu dhiirri sun. Zinaa hojjechuu maaltu sin fidame haa dubbannu har'a meemee waa'ee jaalalaa. Jaalalti hamtuudha. Gaafa jaallattan keessaan batan jaarsa namaan jaallatina friendii namaan jaallatina isin warri dhiiraas of kabajamee najaasaadhaan hin deemina nikaa godhadhaa. Ijaazaa wal buuftanii wala Imaaraat Dubaay ta'ee wala Kaayiroo ta'ee wala Saudi amma Saudiin qabbanaa'ee jira. Imaaraatii fi Dubaay fi Kaayiroodhaan amma kan ijaazaa buusu. Kaayiroo illee qabbanaa'aa jira. Fireeshii tokko nu rakkisuu jira malee. Dulloota jechuudha. Dulloonni ni jiran. Dulloonni tokko kan ilmoo dhiisanii ilmoo biyyaa qabdi asitti kunoo dhiira 99 hojii keessi. Miga maali akur zaman keessa jirra nuto akur zaman keessa jirra. Badii namni tokko balleesse miti. Badii keessa achumatti dhiisuu qabdu. Anga mucaan kun amma jaalala dhabdee duute. Wallaahi waa namaa gizee jaallattani isin seeraan jaalladha. Alaaqaadhaan deema. Mammachaachat kan jedhu wayii jira. Yoo tamachaachaatanii tamachaachaa yeroodhaaf zinaa hojjanna yeroodhaaf haraama hojjanna jedhaati karoora baafadha. Malee isa jaallata zinaa hojjataa yoo galte wallaahi ati kan ibiddaati rabbiin kan ibiddaa si haa godhu gubadhu bismillaahi. Warri waa namaa jaallattu gubadhu. Ati galgala keessa gubatta ganamaaf galgala keessa gubatta. Kanaaf jennaan wanni isin gochuu qabdani jaalalti hamtuudha. Mammachaachati koona mammachaachati kana seera jira. Mammachaachati angali tamachaacha'e dhiira kana. Jaalala keessa galtee asirraa of ajjeestee yookis kiloroksii dhugdee ana qofaa miti kan kiloroksii dhugee danuudha. Hin baane malee kiloroksii dhugdanii nurratti hin maraatina. Kun
zinaa hojjechuu hafuu keetti si boochisaa of si ajjeesisis. Jaalalti hin jirtu, jaalalti TikTok irraa dhuftu, jaalalti Facebook irraa dhuftu hin jirtu. Because me sini barsiisa waa'ee jaalala. Kottaa mee WhatsApp kiyya sanii fi maxxansa. Mee akka itti jaallattan sin agarsiisa. Halaalaan dhiira jaalladha. Haraamaan dhiiran jaallatina. Eka kabaja argatta baratis boori laale akkasiin jedha gaafa si fuudhee si haleelee haraamaan si haleelee quuffatee ka'eeti yoo diqqa rabbiin kan keeti jedhee rabbiin si laaffisee ni kaasii godhate si tuffata. Jireenya isaa keessatti si tuffata. Warabbal Kaaba wallahi si tuffata. Simmoo achi arsi argadhe si janajjanee yookiis TikTok yookiis karaa irratti si arkee maal? Ati yoo akkasin turre siin jedha. Akkana si tuffata dhiirri. Kanaaf jennaan bultii qabadha. Bultiidhaan jiraadha. Dhiirri badii takkan qabu. Dhiirri si gudeede kottus jedhee si harkisee si galche situ dhaqee itti gale. Situ qamisii kee soqolee yookiis surree kee gadi baafatee kan itti gale si malee dhiiraa miti. Adda likkii keessanitti isin kottaa waa'ee jaalala hin jedhina. Jaalalaan namni du'e nama du'etti sin qoosina. Jaalalti hamtuudha. Jaalala akka keessanii miti immoo jaalala maallaqa kennuun miti. An jaalala maallaqa kennuun jaallanni an jaarsa emmi kiyya. Ani emmi kiyya mu'aazee koo jechuudha. Mu'aazee koo rabbiin raamataanaa ciibsu mu'aazee koo kan hin jaalladhe an maallaqaa fi miti. Rakkannee beelaanee wajjin dabarsinee wallahi gaafti nu Kaayiroo magaalaa Kaayiroo keessa dalagaa dhabee mana hin jira inni dalagaa dhabee mana jira. Gaafti nu marqaa daqiiqa marqaa marqinee zayitii qofaan nyaannu jira barbarree dhabne kun jaalala dheettanii jaalala baay'ee dabarsine. Maaliifin amma feendii qabachuu wallaale ani kun bareedduu kana bar akka keessanii sooshaal laayifii natti tola bar anillee ganaa xiqqoodha bar nama guddaa miti nama umriin guddaa miti bar kaameeraan na guddise malee. Kanaaf jennaan ani emmi wajji mu'aazee wajji wanni ani dabarsine hin jiru. Akaayii nyaannee bullee jira. Akaayii shaayeedhaan daqiiqii marqinee marqaa isaa gogaa isaa nyaanne. Jaalalti hamtuudha. Bakka nuti shamarran gizee jaallalu gowwaadha. Innis akka nama jaalatee ta'ee miila kiyya miila naadii qayoon siniin jedha. Mu'aazee miila naadii ture miila kiyya naadii jedhee. Bada jaalala beekan hunnaasisaara ilaala ni yaadadhe kan mu'aazee yaadadhe na hunnaasisaa jira. Wallahi isinitti ni maantin barsiisa waa'ee jaalala roomaantikii nun hojjetiin hin jiru. Roomaantikii ajaa'ibaa keessattu jaalala bakka ani ilmoo afur dhaleen jira mu'aazee irraa yaadaan jechuudha. Garuu rabbiin naan taasisne. Jaalalti hamtuudha maaliif jaalalatti qoostanii sin? An nama jaalalatti qoosuun jaalladhu. Yoo seeraa wal jaallattan nikaa wal godhadha. Yoo seeraa wal hin jaallan nikaadhaa fi wal haleellaa walitti jiruu baafna yoo jettan immoo kalaas isin rabbii isin qabda bittii isin qabdanuu namatti isin qabda najaasaadha isin. Najaasuma akkuma najaasaatti jiraatti. Mansuur maalini kan Mansuur altu engadda Ameerikaa irraa nikaan godhadhe kuma Mubaarak Musammaallee jira ijoolleen ni jiran nan dide maaliif hin dide hin barbaadu maallaqa isaatuun ta'an nama jaalala naa kennuun barbaada malee nama boosa ta'eedhaan Kaayiroo keessaa na baasu hedduu jira barbaadu nama akka mu'aazee sanatti jaalladhu nama na jaallatu sanan barbaada. Mu'aazee illee maallaqa narra jijjiira waraqaan jijjiireen buluu jedhama warri Kaayiroo keessa jirre warri as jatti deemanii arrabsitan warra zinaa hojjettan warra wal haleeltan isin irraa ni beekama warra hattoota saaxiloota kana ta'an dhaggeeffadha inaaffaadha isin guba. Kanaaf jenna amma mu'aazee wajjin wallahi zamana mu'aazee wajjin jiraadhu ani wallahi buluu kadam waraqaa jira beekni isatu adbaase isa dhabuu kiyyatu adbaase beektu. Kanaaf jennaan isin amma wanni isin gochuu qabdani maali isinitti himu? Dhiirri tokko dhiirri kamuyyuu kottu wajjin bullaa miti kiisingii si goonaan lamuu bakka sin barbaaduu jechuudha. Kiisingii si godheef hin gammadin wanni kiisingii na godhe adda na hungati jettee gammadde dubartii tokko hin gammadin. Dhiirri si jaallatu halaalaan nikaa si godhatee manatti si galfata. Yookaas immoo isaa wajjin gaafa haraama dalagdee sitti xamatee siniisee deema. Lee maaliif sitti xamata dhiirri? Ati feendu ammas boroo fooqii irraa tokkoof darbadhu kottuuti yaaddoo keessa nu galchaa. Hiraar keessa nu galchaa isin ta'aati. Baradhaa anarratti hin barattu shamarran Oromoo shamarran
ilmaan Oromoo keessaa silaasiidhaan dhaabuu qabdanii fatiyyee yafaqqar innaatiidha. Maaliif isin jedhe? Namni akka kiyyaa waa jaallate hin jiru. Namni akka kiyyaa jaallate hin jiru. Silaa anarratti baratti shamarran garuu barattan qoradhaa. Namichi kun warra qaba. Namichi kun ilmoo qaba. Namichi kun yoo ati jaallatte an dhuguma isaa sana Muwaazee sana jaalladhee silaa ilmoodhaan addan baanu maaliif? Nin jaalladhaa miti Muwaazee ko. Muwaazeen kan kooti ilmaan isaa guddifatu achumatti natti hin fidin. Jaalala isaati ka. Bakka akka shari'aattis immoo dhiirarraa ni bareeda liqisqisummaan durriyyummaan wayita karraammoon bareedu dubartii qullaa abdeetu ramadana keessa nashiidaa godhaa baate amma immoo akka dhiirri siqatu jettee kun qullaa deemtanii mataa keessan rifeensa keessan dhaqanii beebiisa jedhan ciibsitanii dhufuu jalqabdanii jirtanii amma immoo ilaala akka mi'ayyoo akka kanatti uffatte maaltu sirraan qatame kun joorogeetii kee baafattee akka kiyyaatti ilaa warqii kee akkanatti baafattee amma warqiidha yoo isiniin jedhee namantanii kun warqiidha kun. Friendin kamu ka friendin qallabu qabu ka warqii kanaan bitadha ka. Maaliifin artificial kee wadda maaliifan dhiira qallaba maaliifan nama naan taane wajjin sissiqa. Jaalala jechuun hamtuudha isiniin jedhaan jaalalti hamtuudha. Bakka hamtuudhaan. Bakka of beekaa of ilaalaa nuti eessa jirra? Bakka kam dhaabbannee jirra? Jaalalti maalinni? Jaalala jechuun maal jechuudha? Mi'aansa akkami? Mi'a jaalalaa ni beektanii isin hin beektanii silaa mi'a jaalalaa beektanii wallaahi jechuudha haraamin dalagdan. Mucayyoon bareedduun kun duute Allah irhamik. Rabbitu dalagaa ati dalagdes kan si gaafatu Rabbiidha. Isin kan zaabatii kan jaannabaati jechuun dandeenyu murteessaan Rabbi. Jecha jedhame malee murteessaan isa. Rabbiin kan jannataa isii haa taasisu. Rabbiin ila jannatal firdoosin isii haa waffaqu. Wanni nan jedhu hin jiru. Dubartoonni shamarran barachuu barbaadan kottan bir. Dhiira akkatti qabattan isinitti hima. Maallaqa keessan hin balleessina. Mana tokko keessatti dubartii lama jaallata. Seenaa wayii isinitti hima. Yaani seenaa na mudate. Dubartii tokko laala. Dubartii lama dhiira tokko beetu. Isii takka kara dalagaa gaggeessee fireendiidha immoo jaarsaa miti. Lammanuufuu jaarsaa miti. Lammanuu mana takka jiraatan. Isiin sun deemtee dalagaa isii kana wajjin kafe aleelee isiin kunis dalagaa deemti. Ni haleelaga wal haleelu ta'anii ni kaamalee wal haleelu. Haraam dalagu laala. Rabbiin bakka sana nama dhaabbatu nun godin. Amiin jedha ijoolleen. Isiniif hin hawwu warri ijoollee durbaa sabiyyi qabdanullee Rabbiin nagaadhaan isiniif haa guddisu. Mikniyaatum isin jechuun yoomiyyuu hin barattan. Jaalala jechuun qoosaa sinitti dhaatansin. Muwaazee koo wajjin gisee jiraadhu bar wayi fikir jaalala jechuun sitti mustanii fi jaaladhee jedhee sitti mee taasee biika faanee deema siin sirbiin asirra teessee jaalala jechuun sitti madhaggeeffadhu gurra keetiin shirshir god indom nama kuma kon barbaadaan waa'ee Muwaazee gisee dubbadhu waa'ee jireenya keenyaa sinitti maafanii taabadhaa shirshir godha achii ka'eetiin ishee taabtaab godha shirshir godha. Yalla tap nama nayama nama barbaada nama jaalala jechuun na dhaggeeffadha sirriitti na warri si dhaggeeffanne tar lakkoofsa tokko na barreessa sinitti hima waa'ee jaalala dhugaa sinitti hima yalla lakkoofsa tokko barbaada jiru namni barreessu jiru lakkoofsa tokko barreeffadhaa warri dhugaa barbaadan. Taataabis godha shirshir godha namni dhufi dhaggeeffatu wadda waa'ee jaalalaa irra jira. Waa'ee jaalalaa fiqir iska maqaabira isa jedhu irra jira. Dubartoonni keenya akkamitti akka jaalala jaallattan Muwaazee ni beektan. Shirshir godha. Muwaaz jechuun anaaf jaalallee kiyya ture. Kloroksii isaa jedhee dhuge. Beektan isaa. Kloroksii isaa jedhee dhuge nuti akka dhabitti waliin jaallanne nuti jechuun yaani jaalala dhugaan jaalladhe innis jaalala dhugaan jaallate. Ilmi namaa ni jijjiirama malee yeroo sanatti dhugaa jaalala dhugaan jaallate. Maqaan isaallee namni makka Paappii Nashilushaal Mareelushaal jedhe namichi sun. Paappiidha maqaan isaa. Paappii obbo Muwaaz Paappiini Paappii jedhama beektu. Paappiidha maqaan isaa maqaan itti aanu jechuudha. Innaa Muwaazeen suni taaptaap godha. Share godha. Ani Muwaazee wal jaallanne gaafa wal jaallanne walii wajjin jiraataa deemne.
jaalala walii kennina miila naadiqaa miila isaadhiqaa miila kiyyanaa sukkuumaa miila isaan sukkuumaa fi bakka waan hunda naa godha beektu hedduu jaalala beeka mucaan fiqir iska maqaabirii sana dhaggeeffata hin dubbisa matsaafasaa abtaa godha shirshir godha amma muwaazeen akkasatu jedhu wal jaallanne wal jaalala keessa galle muwaazii akkamii nafuutaan jedheen jennaan kara fuulduraatti sin fuudha ammaa miti garuu jireenyi keenya bijoofnan an sin fuudha ati kiyyaanan jedhe muwaazeen haya jedheetiin ergan galee booda jiraanne waggaa shan wajjin jiraanne beekaa laala wallaaluma bar kun dhakaa ta'uurran waggaa shan tolan jiraadhe wajjiniin jiraadhee achiin isa biraa immoo waraqataan na jijjiire beektu yeroo teenyu wallaahi rakkannee jechuudha yeroo tokko rakkannee waan nyaannu dhabnee jaalala jechuun kanala innis na gateen deemne anis gateen deemne an dalagaan dhabeen innis dalagaa dhabe mana teenye wallaahi rabbii tokkichaan na arga wallaahi kaaliq wallaahi rabbiin na arga maalin godhe muwaazeen bakka mana hambaanu mana keessa teenyaa bakka jaalala keenya walii ibsuudha hin haasofnaa silkii keenya cufannaa akka namni nutti hin dawwal ni beelaanaa yoo haasofnee nama wajjin jedha beektu inna daqiiqii birrii 5 biteetiin bakka lamatti qooda misaa nyaannu qursii nyaannu irbaata qofa nyaanna halkan walakkaa duqeeta akkana godheetiin marqaa marqeetiin dhadhaa malee barbarree malee zayitii qofaan nyaanna maali rakkanne gaafa rakkinaaf gaafa balloo wajjin jirra wajjin dabarsinee ammas gizee qabnummoo akkasumatti bashannannee wajjin baafannee ummaa kee gargaarinaan jedha jaalallee akkana laal fidii miti maallaqa kee fidinaan hin jedhu muwaazeen koo fidinaan hin jedhu muwaazeen maallaqa takkaan akkaateen beeku cubbuun rabbiin na laalu jira yoo ilmi namaa na jibbee deeme an jibbuun bakka bakka rakkadhinaa guutaa yoo saayibal kiyyaa wajjin ba'e hoo dhufatuu koo naan jedha muwaazeen emmiin koo maal naan jedha sitan hoodhu atis jiraan qixxee baasii naan jedha yoo hin qabanne san naa kennan nama dalagatu beektu ummaa keeti kana ergi jedha kiraa manaa atuun ani deemiin kafala asbeezaa manaa atuun ani ijaazaan bu'in manni asbeezaadhaan guutee na eega gaafa nan galu haadha kiyyaa ergee ofii uffata bitachuu bakka kanarratti na gargaara jechuudha jaalaltii dhugaa kana malee isa tola wal haleelanuu miti isa tola wal jaallatanuu miti isa friendii namaa wal jaallatanuu miti tarii inni Awuroopaadhaa jaartii qaba tarii biyya jaartii qaba maaliif jaarsa namaa jaartitti baastan isin maaliif jaarsa namaa jala deemtan maaliif friendii namaa jala deemtan dhiira malee taa'uu dandeessan hodhadhaa kaamas marfidha hodhadhaa hudduu keessan maal taatan isin rakkoon keessan maali haati kiyya yoo na argitan jettu yoo abbaan kiyya na argen jettu ani kun amma memena ilala rabbiin rahmataan acibsu haadhaaf abbaa koo rabbiin jannatal firdoosiin balbala jannataa habanuuf ani kana na lalaa baradhaame wallaahi aan friendiin qabu jaarsa namaa jalan fiigu friendii namaa jalan fiigu miknyaatuun baradheen jira ka isin immoo anarraa barachuu qabdan wallaahi namni kaayiroo keessa taa'ee friendii dhabeen jiru wallaahi ani garuu friendii miti dhiiras telefoonaan yenee maarnaan jedhuun qabu obboleeyyan kiyya jara asii jara reedii jara mubaarak malee isli wallaahi na kanaaf jennaan jarri obboleeyyan kiyya yoo isaan gaafattanillee isaanillee naaf ragaa ba'an nutu jaarsa namaa jala deema nutu friendii namaa jala deema akkamitti nama taana indeet tokko laala wallaahi kan naa bilbilin jiru na sodaata fa'a miidiyaarra nu baasti yoo janajjanneedhani Awurooppaadhaa na janajjanu hin barbaadu mayaan Awurooppaadhaa jechuudha akka namaa miti innaa kanaaf jennaan isin of deegaa jaalala gizee jaalatan tiiktookii irraa waliin jaalatina FB irraa waliin jaalatina wal kabajaatii mee mataa kee mul'isiin irri sin barbaadu warra amma tiiktookii irra sirbaa ooltan isin hin barbaadu isin hin barbaadu kijiba koomantii warri immoo deemtanii sirbarratti maashaallaa jettanii rabbiin harka keessan hin absisu rabbiin harka keessan qomaaxaa godhushi maashaallaan jedhina nama sirba sirburratti dhaqxanii biyya eessaayyii maashaallaa jedhaman tala sirba sirbituun kun zaman keessa jirra malee eenyus si kadhate kanaaf jennaan ani muwaazee kubbaa dhugaariin dabarsee hunda